Ilmaan kiyya irratti. Kana dalagu. Maal jette ilmaan kiyya irratti? Ilmaanuma kee kana Dhiira irratti. fidachuu yaadaa qabda. Eh. Qajeelaa. Nan tumin. Nan tumin. Gurbaan maal seeta? Nan tumin. Anaatu eedu harka sirra qabee si qusachuun kiyya. Nan tumin. Yaada biraan si keessa jira. Nan tumin. Yaada biraan si keessa jira. Fideetis garsiisa. Ati moo? Eh. Ha? Ani inumaa fayyaan tiyya Inumaa eega kana taate. Eh. Eega kana taate hawwaan akkanaa duraanis sirraa hin eegne. Shakkiin akkanaa na keessa illee Ulii hin jirtu. narraa eegi. Shakkiin akkanaa na keessa illee hin jirtu. Miti immoo ulii. Eega ati kanaan dhufte jaalalaan maaliif kana goote siin jechuufis takka hin qabu. Jaalalleen harkadde haa. Sobaniin. Baala geessi. Gaafa harkee Wallahi nama asitti ta'e. si qalee hin agarre siin jaa beeki. Yaa Rabbi. Beekaatiin ilmaan kanaa ijaan si dhiise ilmaan kana akkam akka godhuu deemtu fuuldura naa himtee miti wuliidha. Maal jette? Maaliin godhee jette? Maaliin godhee jette? Dhiiraan fidaan jee. Dhiira. Dhiira akka Nuuni armaan jee. Edoo. Yaadni kee fagoodhaati. Yaadni kee fagoodhaati. Kai fuula kee dura. Kai fuula kee dura. Kai. Kai. Kai laga bai. Bai mana kana hoo. Bai. Hin bahu. Siin kalaame siin kalaame kottu bai mana kana. Godhatte ati na aarsu ifadhe anis hogguu si gorrisu. Maal kana jechi irratti ulaa jala boqottee naa jettaa kai ulaa jala narraa mee ulaa jala ilmaan miidhaa naa ta'anii ulaa jala naa geessan. Maali ulaa jala naa jetta ulaa jala boqottee ani miila uladhaa dhaabbee naa jettuuf maal? Ciisaan ciisanii. Bakka jechi irratti. Ciisi jette asiin ciisu jira. Guyyaa lama akka rafaa gartee afumaan kana asitti dubbii rakkoo isaa. Miilatti dhaabdee naa maal naa jettaa? Maalitti miila dhaabde? Ilka taatee gabbaatee kan jettee. Haaya gadiin ba'a. Yoon gabbee maaliif gabbaate? Yoon ol deebi'e maaliif deebite? Afaan kee kun afaan akka hin godhu. Afaan Oromoo sirraa dhiisee afaan biraa sitti hin godhu. Lakki harmalloota kee bira dhaqi yoo isin jee dalagaa dhiiftee mana deemtee mana naa ciiftaa. Eessan dhaqatu? Obboleessa gabbaatee dalagatta haa. Harmallaa ta'e malee ati khalaas dalagaa Yoon kana isheen gabbeetiin dalagee dhufe siin jee jee. waan biraan natti haasoytaa. Waan dalagde sana hojii nagarsiisu qaba. Ay namni dalagee bakka dalagaan kun jechuun nama kana irraa ni qarshii Milkiin galchuu. dhaggeeffadhu milkiin dura mana keessa hime. Namni mana keessaa gartee gad eebbifame milkumaan deebi'e. Atuu mana keessa rakkina naan jirtu taarisiisanii gabbee miti. Gaafa harmallaa dhiifte si eebbise. Amma yaa'oo dhaalaan gara si jirudha. Namni beeke yoo nama miidhallee namaaf hin godhamu. Qoonqoon nama irra jira. Qoonqoon naalaa hin argamu. Qoonqoo nama dalagatee fidatee nama wajjin. Nama dalagatee nama fidatee nama Ani dalagee si fidee waan nyaate. Yoo nyaadhe deema harmallaa lafa tuuse. Kami harmallaan kun. Harmallaa bira geeffattee deemu gaafa harmatti hin Amma intala iyyee qoonqoon akka nyaate. Amma haala kanaan akkana jiraachuu roon beektumaan kutee irra hojii jireenya si hojii quufeen. Ijoollee. Kuti haa. Ammaan tana laala kan jiru wanni as dhiisu maafiin ka'ee dubbii ishee hojii maafiin harkasin laaddee masta biraa dhufti jechuufin sirraa cayyee jirti Fayyaan qabne. gabbaatii ol deebi'u. Fayyaan qabne. Fayyaan qabne. Gabbaatii ol deebi'u dubbiin akka dhatu. Fayyaan qabne. Fayyaan qaba alhamdulillahi. Fayyaa isaa fuute. Fayyaan qaba. Fayyaa isaa fuute. Dubbiin akka dhatu. Dubbiin dheefa. Yoon gabbee dubbiitii dheefaan kun guyyaa meeqaan ala jira. Guyyaan ol deebi'ee rakkatee dubbiin akkootee gabbii girgiriin ni dubbi. Ammaas dubbiin akka hin waliin deebite. Mana kana ciisuuf silaa akka nama funduuqa galutti maallaqa sirraa fuudhuu qaba. Maallaqa sana nama dalageetti yaadee nama gabba'uus sammuu irraa fuudha. Ol deebi'uus sammuu irraa fuudha. Sanii waa fi jiru. Haala kanaan maaliif isin Maal naaf iddaa'u kijiifuun godhannee namoota garaan kan tokko bilaa beelas jira. Ammaan kana kan jedhu. Asumaan nagara nyaachuu jirtanii. Hin nyaannee. Amma deemiti. Kalaas bishaanuma naa biti. Waan biraa dhiisi. Wayii. Dalagadhu fidadhu siin jenne qaabsee. Dalagadhu fidadhu siin jenne. Nukkannadhu kaasee jira. Sa'aatiin immoo yaa haadha mana kiyyaa jaamta. Haadha manaa kan jette. Maali? Harmallaa sanutti geeffatteetiin tamaam shiishaa fi jimaa hunda bittee fi tatteessanii wajjin qabaatanii qoonqoo san godhanii si kennanii miti. Wayi bilaashitti. Maal abdattee akkanatti na dura teessee gartee waan feete narra qara'uu dandeessa. Rabbii tokkichaan abdadha. Rabbiin akka kana jiraadhaa jee. Rabbiitti namni hidhatee abadan rabbii Akkuma ati jirtu kana jiraadhaa jee. Yoo namni nama dhabillee rabbiin qaba. Rabbii kiyya laadda galee godhadheetiin irgoo Wuli godhadhee nama dhabuu ta'e isa isatti hirkadhee wuli nama dhabuu ta'e isa naman qabu bara naman qabu duraanis rabbiin qabaami. Rabbii kiyya. Jedheetiin abdii Duuba isaatiin namni nama hin qabne, dura ta'a. namni nama hin qabne, nama sana akkamitti horata? Nama akkamitti horata? Gaafaan sirraa Haala gaaromminaan. Sababa keetiiti ollaan kiyya na balaaleyfatee. Dhirri kiyya Akkana na lallabaa oolta halkanii balaaleyfatee. guyyaan akkana Tamaam. dubbii mana keessaa godhaa oolta ollaan kee akkamitti si jaalata? Ee kaa. Namni akka jaan hin teenye. Ilmoon sirraa rakkadhe, ani sirraa rakkadhe. Namni jaarsa Ani jallaa makkaan manaa jeeti. qabu. Tamaam. Ollaan. Anan doomni si hojii akkana rakkadhe wayi. Hanga yoomi? Ibbari kaa. Ibbarumaa dadhabde. Anaa ibbaruu dadhabee. Ibbaruu dadhabdee bara. Dhugaa keeti. Ibbaruu qabda silaa. Ibbaruun kiyya. Fiiqiin si dha'u. Faaya. Silaa raamanni Rabbiitu sababa keenya anumaa siif anumaa fi siif jecha raamanni Rabbii dhufee dhiiga Arafaa kanallee dhiquu dide. Akkasii. Ee. Anumaaf jecha. Anumaaf Eega akkasittuu beekte. Eega akkasittuu beekte. Maaliif dubbii sana hin dhiifne? Maaliif hin dhiifne? Siin Ani namarraa waan si dhiisanii. dhiisuuf baate. Dhugaa Rabbi si himuu mee? Ni yaayye naa himi. Waanin sirraa eeggadhu takka hin qabu. Ati Rabbi ni beektaa? Dhaggeeffadhu. Waanin sirraa eeggadhu zuurii takka hin qabu. Haaya boo. Abdii jireenyaa si biraa hin qabu. Haaya akka lama. Takkittiin jiraattuuf, takkittiin akkana si qusadhee si jala mataa qaqqabee akkana si jalaa usuuf tuni. Haaya. Haa ati harka laattee waa meeqa balleessu jirtu. Haaya. Ilmaanuma kanaa jeeti. Ati kana Tasanii tumu sun. achi, tasanii achi hangan takka na keessatti haftee jirte yoon jee ilmaan kiyya miti. An dhageessiifiin himaati gaafii na keessaa baate gaafa narra fuute san daran dhage alayhi salaatu Ati silaa shari'aa wassalaam qaraate. Ati nabiyyiin keenya dhaggeeffadhu. Ati silaa shari'aa qaraate. Shari'aan afur faqqadde laal fuunni kee nan mararre afur faqqaddeemi haa fuudhu jeetiinin si dhiiseemi shari'aan san ta fuuteef dura muraada isiidhaa guutteefi waliin dandeettee yoo Fuudhii fuudhiin afur horee fuute fuudhii fuudhiin afur galgalaa yoo gara mana fuute dubbachaa oltan. waliin dandeettee bar rakkoon qabu dhaadoo ta Dhaggeeffadhu fuutee halkanii ilmaan guyyaa irraa qabdu. fuudhii wanni achaa oltuun maali? Obboleessa kiyya bar anaani ta biraa fuuta. An obboleessa Ana haadha keetii? ilmaan keetii ee obboleessa kiyya. Ha? Haadha ilmaan keetii dardara babbareedaa kana sii qabdu isiifuu takkaa kabajaa gootee isiifuu takkaa beelarraa baaftee takkaa akka Duuba yoo nan hiriyaa siif kabajaa hin hin beekne yoo goone nan kabajaa namaa godhuu hin tamaam beekne ati maaliif kabajaa fudhattee godhiitii deemta fuutus kabajaan karaan maal kee akka taate na kanuma garsiisi ree. ta lama qabdu hin fuutu tooma takka Duriis qabdu akkanumaa. fuuta deem gaa'e ta hanga harummaa kana hanga Duriis sinsinniidhaa kanumaa. si dalaydeetuma akka Mee sabriinatti gamanuma na jalaa ka'i mee. Boona Gamana na jalaa ka'i. dhaynan ani barana laan na dhoytu siin dho'a jecha naan jettu siin hin ja'a. Ha? Na dhoytu siin dho'a jecha naan jettu siin hin ja'a. Amma ka'i mee fuula kee dura gamana koti. Boo manni kiyya haala. Laali hadhooytuun na keessa ol deemu jiraati gamana koti na jalaa ammaan. Dhoytu maali? Hadhooytuu gartee ta biraa natti hin kaasinii. Ya Allah. Bar dhugaa na keessa jirtu sitti hime. Uleen tee wayi nu Ani haaraya. jaalalaa mana kana si hojji jiraadhuuf takka hin qabu maaliif yoo jette An sumaan argee hoo. halkanii guyyaa namni yaa'uma dubbuma halkanii guyyaa ijaan wal arku dubbuma wali godhaa oollu jireenya abdii jireenya fuulduraatiin abada won abbaan fedheehu dhamaan fedhee waan akka kana agartee ichi yaade firraa. Wayii Maal ati akkaan waan si si godhe hin beeku ani. ati waan siin galinii jira. Maali inni naan Namni galin? muslima taheetuma jaarsa dhiisi abbaa ilmoo irraa dhalan dhiisi diina ifii birattuu qonqoo bitatee hin nyaatu. Ati bar diina san bira kutteetiin ija akka Amma ta'ee hin fir'ooyna jirta laal tiyyaa miti. akka fir'ooynaa sanittiin si laalu jiraaran. Fir'ooynaa fakkaadha. Akka fir'ooynumaa kaati. Firoonna fakkadha. Fir'ooynaati. Firoonna fakkadha. Fir'ooyna ta'uu keetiifin si bira qonqoo nyaachuu jiraan. Silaa ibbarte fagoo kaatee firraa amala dhoottee kutta. Innaa si jibbuu keessa mee an si jibbee. An nama jaalatanii namni harka lallaata bar ati na feeta Nama ammallee dha. jibbaa beekullee yoo nama jibbe ee. Ati na feeta bar namni nama jaalatu sumaa bar. Ati manuma. Ee kaa. Siin fedha kaa yaada ilmaan kiyyaati akkamittiin si jibba. An sin fedhu kaa. Eh? Sin fedhu ree. Ifuun feenee na feeta. If fedhee if jaaladhee. Ifuun feenee na feeta nama if fedheen nama fedha. Jaaladheetiin firii ta'ee laa. Alhamdulillah rabbil alamin. Ati Fayyaa amma bareedduu tanaa kanneen dalagadheetiin jira. kabajaan ilmaanii kabajaa si goote garuu kabajaan ilmaan kiyya na bira qabu kabajaa dila kana si godhe ammaan tana akkaan jeeti sirraa ciisu dadhabe ciisus mana kana homaa kooyin bishaan sirraa dhugu jira ammas bishaan sanuu kadhadhee sirraa argadha an fuuluma kiyya duraa ka'i. Bishaaniin sirraa suusan fi fuun dhugu qabbanaa galchii bitadheetiin amma ammallee. Haluki. Ni dhuyda. Siifuu haraa. Ka'ee lama dura. Nan Kan dhayina. jira. Obboleessa nan dhayina. Ka'i itti deemi na Waan jalaa. akka qabdu nan qabdu nan dhayina. Ka'i na jalaa ka'i. Nan dhayina. An jaartii teetiin nan dhayina irraa suurus. Khalaas ishee jaartii jaldeessaa ta'e ka'e. An jaartii teetiin jaartii jaldeessallee miti haadha dhiiraati. Jaarsa waliin horuu Haati ta'a. dhiiraa ifiif kabajaa fi gooti. Jaarsa waliin horuu ta'a. Kalaal na kabaju kana daraju kalaal. Ilmaan kiyyaa wajjin akkana shururuu na godhu kan miila narraa Ilmaan dhiqu. keetu Tamaam. ilmaan Kana keetu. daleessisee narraa nyaatu Inumaa ilmaan kiyya irratti kana dalagu. maal jetti ilmaan kiyya irratti Ilmaanuma kee kana irratti. fidachuu yaadaa qabda. Eh, Qayyallaa. Gurbaan maal seeta? Anaatu eedu harka sirra dadhabee si qusachuun kiyya. Nan tumin. Yaada biraan si keessa jira. Nan tumin. Yaada biraan si keessa jira. Fideetiin si garsiisa. Ati moo. Eh. Ha? Ani ilmaa fayyaan tiyya Inumaa eega kana taate. Eh. Eega kana taate hawwaan akkanaa duraanis sirraa hin eegne. Shakkiin akkanaa na keessa illee Uliin hin jirtu. irraa eegi. Shakkiin akkanaa na keessa illee hin jirtu. Fiitiin ulee. Eega ati kanaan dhufte jaalalaan maaliif kana goote siin jechuufis takka hin qabu ani. Jaalalleen harkadde haa. Dhaggeeffadhu. Kanaa ta'uun harkadde. Baatee Bultii dhuma. kiyyaan haa ta'u. Kan jireenya kiyyaan haa ta'u. Us namni maal us namni maal siin jaaltu sama. Us namni Qaanfadhu namni namarraa maal qaanfadhu. naan hin jenne nu deemu baata. Namarraa qaanfadhu namaa laa jedhee kooka. Nama hin qaanfadha. Maaliif hin qaanfadha? Ha? Maaliif hin qaanfadha? Qaanii maaltu miti? Nikaan hin taphatin. Nikaa maali? Nikaa eessa narra jiraan? Nikaa kam narraa qabdaan? Baalagee. Nikaa kam narraa qabda? Us Baalageen siwi, baalageen siwi, Us afaaniin. baalageen siwi. Gaafaan Wallahi itti nama asitti si qalee hin agarre siin jaa beeki. Beekaatiin ilmaan kanaa ijaan sidii sigee ilmaan kana akkam akka godhuu deemtu fuuldura naa himtee miti waliidha kaniin akkanatti si da'asuu ta'uudha. Anna qaltus jannataan seenaa. Namni harka namatti du'e jannata seena jaanii. Na qaltuus gartee si qalluus jannata seentaami jannata siin naqa. Anummaa yoon dhiira akka ta'e si fidee si qala yoo. Siin naqa jannata ammaan si naqa. Ammaan jannata si naqa. Guyyaa adii yoon si qala yoo. Ammaan jannata si naqa. Way abjuun zaayira sitti hin ta'in. Ammaan jannata si naqa. Maal jette? Maaliin godhee jette? Maaliin godhee jette? Dhiiraan fidaan jee. Dhiira. Dhiira akka Nuuni armaan jee. Edoo. Jee yaadni kee fagoodhaati. Yaadni kee fagoodhaati. Kai fuula kee dura. Kai fuula kee dura. Kai. Kai. Kai yalla gabe. Kai mana kana hobbo. Kai. Hin bahu. Siin kalaame siin kalaame Manni hobbo. kiyyaan bahu. Manni kiyyaan bahu har'aas boruus. Eh? Mana kiyya manuma kiyya kanatti fidadha. Obbolee afaan akkana jettuun kana sirraa hin qaanfachuu jira baran. Manuma kiyya kanatti fidadha. Atuun qaanfanne maaliif hin qaanfadha? Eh? Atuun qaanfanne. Kan sagal fidu atuun qaanfanne. Hattuu 40tti guutamti yaanii si guutamte. Yaa Allah. Mee bishaan naa kana jibbana balaa addatti bitadhe darbiidha. Gabbay osoo sagalee takkaa fi lama hin baafne gabbay. Eenyuffaa? Ati Ani moo? siin baasaa mi siin baasa. Allah yaa Rahman Rahimi. Tamam. Yaa Rahman Rahimi. Yoo deebinaas bulte naa garta tamam. Boodee michiin irraa.